bisa lakka jedha. Yesus kana erga dubbate booddee Alaazaar firri keenya rafeera. Ani immoo dhaqeetan isa dammassa isaaniin jedhe. Kana irratti bartoonni isaa yaa gooftaa yoo rafeera ta'e hin fayyaa jedhanii Yesus akka Alaazaar du'e isaanitti dubbate. Isaan garuu waa'ee rafiitii hirribaa waan dubbate isaanitti fakkaate jedha. Akka mata dureetti akka kanatti sagalee Waaqayyoo isiniif hira. Aboon siif kennameera. Mata duree jedhuun sagalee Waaqayyoo isiniif hira. Yoo isinitti tole warri kaanis akka dhagaaniif sheer gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Aboon sii kennameera. Mata duree jedhuun sagalee Waaqayyoo isiniif hira. Aboo maali?
awwaalame iyyuu guyyaa afur buleera foolii godhateera innoon ta'u jedhani. Haleluuyaa. Maaliif kana jedhu beektu Yesuusis maaliif guyyaa arfaffaarra dhaqe beektu akka warra Yihuudootaan jedhanitti lubbuun namaa yoo keessaa duute iyyuu amma guyyaa sadiitti qilleensarra turte itti deebitedhani waan amaniif Yesuus immoo arfaffaatti dhaqe. Har'a iyyuu dhaggeeffadhu ergaa tokkoon sii qaba. Wantati kanaan booddee hin danda'amu. Kanaan booddee ani dhiiseera abdii kutadhee dhiiseera jettu jira laata. Har'a garuu hin danda'ama siin jechaa jira Waaqayyo. Haleluuyaa. Amma hin danda'amu. Yeroo eegeetu kana dura. Yeroo wanta kana eegeetu kana dura. Amma hin danda'amu namni jedhe jira laata. Yesuus Kiristoos hin danda'ama siin jechaa jira. Abeet. Har'a iyyuu hin danda'amu. Akka warri Yihuudootaa jedhanitti hin danda'amu amma guyyaa sadii booddee namni awwaalamnan du'aan ka'u jedhanii waan amaniif Yesuus guyyaa arfaffaatti dhaqeetu du'a isaan booddee irraa fuudha. Gaafa isaan dhagaa sana irraa fuudhan sagalee guddaadhaan ilaalaa aboo waan qabuuf Yesuus Kiristoos aboo du'aa kaasuu waan qabuuf aboo waan gochuu waan qabu. Abeet ajjeesuufis jiraachisuufis aboon kan Waaqayyooti. Humni kan Waaqayyooti. Aangoon kan Waaqayyooti kan namaa miti. Dhugaan siin jedha. Haleluuyaa. Otoo Yesuus hin qabdu jawween siin nyaattu, dhukkubni siin nyaattu, xibaartuu siin nyaattu, rakkinni siin nyaattu. Haleluuyaa. Isa wajji siin nyaattu. Duuti yeroo malee siin nyaattu. Duuni guyyaa malee siin nyaattu. Maqaa gooftaa Yesuus siin nyaattu. Maaliif? Isatu danda'a waan ta'eef. Yesuus isitti amanteetu isa kana si oolchuu danda'a waan ta'eef. Kamootiin yaadinal Yesuus. Kamarakaram yaadinal Yesuus. ከችግርም ያድናል ኢየሱስ። ከበሽታም ያድናችኋል ኢየሱስ። ለዋቀየ ቦና ከነራ ሼር ጎዲ ሲኔብሳ መቃ ኢየሱስ ክርስቶስን አማዩ ከራበንተኒ ወረካንት ሰከሰ ገሌ ዋቀየ ለለቦን ኮቻ ከንጀርተን ዳጋን ዱረ ከዳበተ በሰገደ ዱረ ከተ ያጸቡ ሀረ የሮ ካናካሴን ደንቀራን ዱረ ከዳበተ በከ ዱረ ዳበት መቃ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስን ዱረ ከተ አማዩ ከንጨጨ ቢሃቶ Haleluuyaa. Maaliif isin hin jedhe beektu isin sagalee Waaqayyoo dhagaan warra kaanis isimu yalsammam isima jedha macaafni qulqulluun yalsammam hisima ilaal የእግዚአብሔር ቃል ማታ ሶኮፓ ያባራ ባዳ ቦራ ባና ቦራ ባሸካ
Aboon sii kenname waan salphaa sitti hin fakkaatin obboleessa koo obboleettii ko. Aboon
Hallelujah. Makase kavara boraba. Me waan tokko si yaadachiisa. Gam tokko Elsaayitu karaa deemaa jiraadha. Majaa'uun qulqulluuf. Elsaayitoo karaa deemaa jiru kan nama dhibu keessaa. Elsaayi Waaqayyo wajjin jira namicha kana. Elsaayi nama cimaadha. Elsaayi humna Waaqayyootu wajjin jira. Gaaf tokko namoonni ijoollee mandaraan tokko gadi yaateetodha. Namoonni mandaraan sun ijoollee mandaraan gadi yaateetodha. Ijoollee mandaraa kan ittiin jedhu immoo ijoollee mandaraati kan nama dhibu keessaa. Gaafa isheen achi gadi yaatuudha. Maal jechaa jedhu maal jechaatti kan yaa'u Elsaayi mataa moluu. Elsaayi mataa moluu. Elsaayi mataa moluu jechaa isaan kan fayyadaman yaani itti gaisuudhaaf itti kolfuudhaaf akkuma asirraa waan warri kaan
Waaqayyo dabarsaa. Waan kaleessa eengadda humna
Uto comment goote iyyuu baay'ee natti tola. In deemti har'a. Manatti iyyuu dhaqamee fi kadhatamee fi dadhabe. Eenyutu hiike yoo jettan wangeela aboodha silxaan. Aboon Waaqayyo nuu kennetu kenneef isatu ishee hiike waan ta'eedhaaf. Ammayyuu akkasii hiiku waan amanuuf. Aboon anaaf kenname sun akka inni si gargaaru waan amanuuf hin kadhachaa jira. Levarase. De comanite cose capigioco prevalete de brevara. De la rose camenava, soco preveleta nivele gratu cosumara diva. Gelarita soco prevenete valita, do soco prevaleta. Amman fayyitu. Ugaan sinin jedha. Namoonni gajjettanii ol jechuu hin dandeenye nan ajaja hin fayyitu. Namoonni miilli keessan dindidi, namoonni iji keessan dindidi, gurra kan sin dhukkubaa jiru, coggarra kan sin dhukkubaa jiru. Dhukkubaan kan dhukkubsataa jirtan